Ani Oromoo mana Arabaa keessa taa'ee niyyuu niin gala. Niin deema, ani mana Arabaa keessa taa'ee niyyuu niin deema Oromoo. Nama dawwaladheetiin deema. Ani yookiin shurxaaf qabsiiseen gala Oromoo. Shurxaaf qabsiiseen gala. Oromoo shurxaa qabsiiseetiin gala. Maaltu na hafe Oromoo? Dalagadheelii dalagachaa jiru, nama ta'aa jiru. Niin gala. Niin gala Oromoo, kalaas. Daa'imni illee na rakkisee jira. Namtichi illee halkanii guyyaan irra dawwalee, "Suudii jirta, birrii ergi, birrii ergi, yoo ani erguu baadhe immoo qullaa kiyya ol na baasaa jira." Huno. Waa takka godhachaa hin jiru ani. Maqaafiin Suudii jira. Dalagaan hin jirtu Oromoo, galaa Suudiin baddee jirti. Maqaafiin Suudii jira ani. Waa takka hin qabu ani. Oromoo, ani waa takka hin qabu ani. Oromoo, waa takka hin qabu ani, waa takka hin qabu ani. An Rabbiin malee waa takka hin qabu Oromoo, waa takka hin qabu ani. Namni duraa ammaa ol ba'ee iyyaan jaalaa, namni rakkatee tuma iyya walla. Yoo amma araacuma dhabee iyya ilmi namaa ol ba'ee, ilmi namaa saalfatu maaliif ol ba'ee iyya fuula namaa duran jaa. Ala ilmi namaa akkaataa dhabee iyya. Oromoo, viidiyoo tokko na gallakkisee jira ammaayyuu. Yaa ijoollee qeerroo Oromoo, qeerroo Oromoo, eessa jirtan? Oyye iyye, mataa na dhukkube. Mataa na dhukkube, yaa ijoollee keenya, akkamiin ta'a? Share naa godha, duet naa godha. Warroottan wanni guguddaa qaban irratti naa gubuu warroottan danda'an biraan naa ga'a. Amshir warri jettan, tayyib eshi, amshir jedhee bar mee maalin isinii godhare? Tayyib ashi, amshir jettanii hin boottanii, hin boo'inaa, kalaas amshir jettan, ayyee, amshir, ayyee. Ani bar yaa Oromoo, yoo tokko rakkata tokko hin rakkata. Ofii rakkadhee isin rakkisaa jiranii hin beeka bara. Hanga isin cinqamaa jirtan, boo'aa jirtan of keessan ni hin beeka. Garuu maaliin godharee? Jaaladheetii miti. TikTokuma isaa kanarra naa gubsiisnaan, akka inni suuraa kiyya ol hin baasne naa goosisnaan, ani kalaasumaa takka hin taane bakka. Nagaan qaba, nagaan dalagachaa jira. Oromoo, anniin obsallee dhabar, obsallee nin qaba. Ijoolleen keenya xixiqqoon tan dhalin ta biyya namaa keessa jirtu akka isiin obsitee dalagattuuf barani baadhadhee daa'ima kana hunda garsiisaa jira. Akka isaan obsa godhataniif. Ijoolleen Baale jechuun warri Baale, ijoollee Baale, mucaa keessan narraa TikTokii isaa naarra gubaa. Qullaa na gallakkisaa jira, isinilleen ilmoo musliimaa takka. An obboleettii keessanii, ani dhalaadha, humna hin qabu. Achirraan beekumsa hin qabu, ijoollee keenya akka inni qullaa na gadi hin lakkisne. Mu'ee ilma Baalee jaa TikTokiin isaa. Mu'ee ilma Baalee jaa. Akka qullaa nan gadi nan lakkisne, obboleeyyan kiyya, osoon isinitti iyyuu akka qullaa na gadi hin lakkisne, ijoollee Baale, akka qullaa na gadi hin lakkisne, ijoollee qaataan isinitti iyyuu jira, akka qullaa na gadi hin lakkisne. Wallaa dadhabee, eega guyyaatiin iyyaa oole mana namaa kana keessa daa'ima kana qabadhe, Oromoo, dadhabee. Kaleessa galinaan jechuu eegale, kaleessa galinaan jechuu eegale. Adaa inni wanni galinaan je'eefi yoo an dide qullaa na gallakkisuu deema. Qullaan adda kiyyallee miti bar, inni illee hin jira, garuu arraa mura, arraa muru jira, arraa muru jira bar Oromoo. Oromoo, arraa muru jira bar, arraa mummureen na gallakkisu jira bar. Oromoo, bara irraa mummureen na gallakkisu jira billaalee osoo.